Adiyyena shamaa kan jirtu dudattoonniif kabajamtoon caalikiyyaa guyyaa irraa kana wanta isiniif qabadde dhufe kanatti namoonni baay'een keessan akkasin gammaddan akkasin barbaadaa turtan nan beeka. Egaan bakka garaagaraadhaan meeseejii nu ergamee sooshaal miidiyaalee kamirraayyuu jechuudhaa fakkeenyaa fi feesbuukii, watsaappii, iimoo iddoo kamirraayyuu yoo nuuf ergamee kee idileetii ta'e yookiin namoota wajjin meeseejii nu naasamnu sagaleedhaan ta'uu ni mala ta'a. Dookumentii garaagaraa waliif erguu ni mala ta'a. Akkasumas immoo wantoota barbaanne kamiin iyyuu waliif ergine. Salphaamatti yoo namni nuuf erge sun dileetii godhe yookiin nuun dileetii goone deebisnee karaa ittiin argachuutti dandeenyudha jechuudha kan inni isiniif qabadheetti dhufe. Kanaaf salphaamatti sooshaal miidiyaalee kamirratti iyyuu meeseejota waliif ergitan kamiin yoo dileetii isin jalaati ta'e deebistanii argachuudhaa fi baay'ee tokko salphaadha. Akkamitti akka dandeessan amma kana isinitti agarsiisu ta'a jechuudha. Egaan viidiyoo kana sheeriif laayik gochuu hin dagatiinaan isin jedha. Egaan jalqaba wanti isin gochuutii qabdan jechuudha. Applikeeshinii kana buufachuutii qabdu. Applikeeshinii kanas lafti isin argattanii diskiripshin booksi jala yookiin karaa telegiraam chaanalii kootii kanneen na hordofaa jirtanii OTSL jechuudhaan sarchi gochuutii ni dandeessu yookiin ammoo karaa diskiripshin booksi yookiin barreeffama viidiyoo kanaarra yoo tuqxanii salphaamatti gadi buufachuutii ni dandeessu jechuudha applikeeshinii kana. Akka gadi buufattaniis jalqabaa wanti isin gaafatu jechuudha. Kun ittiin istaal ergi gootanii kana keessa ergi seentan jechuudha. Accept ni jettu jechuudha kana. Achi booda iddoo kanarraati wanti isin hubachuutii qabdanii fakkeenyaa fi watsaappii irraa barbaada yoo ta'e watsaappii al tokkootiif ni tuqtu yoo feesbuuk laayitii irraa barbaaddan ta'e feesbuuk laayitii al tokkootiif ni tuqtu jechuudha. Kurootti boolla kana keessa al tokkoof tiikii ni godhattu jechuudha. Fakkeenyaa fi kana sadan itti godhadheetiin jira. Kan biraas yoon barbaade fakkeenyaaf iimootti dabalachuuti yoon barbaade gara iimoo deemeetaniin iimoo kiyyaasitti dabaladha jechuudha. Amma applikeeshinoonni afurii aaddii naaf ta'anii jiru. Applikeeshinoota afran kana jalaati meeseejiin karaa kamiin iyyuu naaf ergame nama kamirraa iyyuu jechuudha. Dileetii yoo ta'an yookiin gidduutti sababa garaagaraan badduutti ni mala jechuudha wanti naaf ergame. Salphaamatti aappii kana afran jalaati wanta dileettee argachuuti hin danda'a jechuudha. Kanaaf wanti hin gochuuti qabu aadanan jedha jechuudha. Kunuutti aada kan jettu dhuma kanarra jirti. Kan akka tuqxaniin kanarra isiniif fida jechuudha. Iddoo kanarra kana allow ni jettu. Allow innaas jettan gara applikeeshinichaas hin geessa. Applikeeshinichaa bukkeessaarraa oonii godhattu jechuudha. Saniin booda kunuutti gara booda innaas hin deebitanii bifa kanaatiin gara kanaa isin fideetti jira jechuudha. Amma iddoo kanarraati watsaappii naan jedheetti jira. Watsaappii kooti jechuudha kuni. Watsaappii jalatti meeseejii naaf ergame kunuutti iddoo kanarra naaf tuula jechuudha. Akkasumas immoo watsaappii jalaati meeseejota karaa iimeejii naaf ergame jechuudha. Kan iimeejiidhaan naaf ergamanii iddoo kana jala naaf kaa'e jechuudha. Kunuutti delete image kan jedhu kana jala na seena. Saniin booda iddoo kana jalaatti argachuutii hin danda'a jechuudha. Kunuutti salphaatti meeseejii naaf ergame kunoo footoos ta'e barreeffamas ta'e argachuutii dandeettiin jira jechuudha. Bifa kanaatiin inni kan biraan feesbuuk laayitii jedhaati. Kunuutti addana jala isiniif tuula waan ta'eef gara feesbuukiitti innaas hin dabartanii. Kan feesbuukiis akkuma kana iddoo kana jala isiniif kaa'a. Kan telegiraamiis akkuma kana iddoo kana jala isiniif kaa'a. Iimoo akkasuma jechuudha. Kanaaf iimoo irraan sagalee isiniif ergamee fi meeseejii isiniif ergame salphaatti addanuma jalaatti argattu jechuudha. Egaa kan kiyya kan inni akkas ta'e duwwaateedhaa dhufaa jiruutiif akka haaraatti appilikeeshinii kana balleessee waan an install godhee itti fayyadamaatti jiruufidha waan malee meeseejota hedduutu ture jechuudha. Jala karaa watsaappii akkasumas immoo karaa feesbuukii, telegiraamii, iimoo irraa namoonni meeseejii garaagaraa naa ergu waan ta'eef addana jalaatti meeseejota hedduun qaban ture isinitti agarsiisuudhaaf akka haaraatti balleessee baneetan jira jechuudha appilikeeshinii kana. Inni kan biraan appilikeeshinii kana baay'ee isinitti tola jedheetti yaade addana jalaatti lakkoofsa nama tokkootu seeviin godhiin erguuf ni dandeessu jechuudha. Kunuutti meeseejii barbaadanii kunuutti addana jala seentu jechuudha. Smart tools kan jedhu dhuma kanarra jirti jechuudha. Baay'isawwee addana jala ilaaluutiin dagatina. Smart tools kana jala dhuftaniitu message unsaved number kan jedhu kana keessa innaas hin seentanii lakkoofsa akkasitti guuttaniif isin gaafata. Lakkoofsa guutuudhaani kunuutti sandii gochuutii ni dandeessu jechuudha. Country mataa isaallee filachuutii ni dandeessu. Kanaaf salphaatti wantoota hedduu addana jalaatti argachuu ni dandeessu. Applikeeshinii kun waa baay'eedhaaf isin fayyada. Barreeffamoota mimmiidhagoo garaagaraa illee addana jalaatti generate gochuutii ni dandeessu. Quick replay kan jedhu ni jira. Meeseejii daftanii namaaf barreessuudhaaf yoo muddamtan jechuudha. Kun addana jala seenuudhaan meeseejii barraa'e baay'ee waan jiruu fi addana jalatti itti fayyadamuu ni dandeessu yookiin kan mataa keessanii itti dabalachuutii ni dandeessu. Saniin booda kunuutti
astu kudan namo tabar badani fi sheri gochuni and deswechuda. Kana baye toko salparat fedam nisale, garwaye dud afsim feda kuno tiak magartani, adedet application toko toko busura, api kana fedam tanechuda, salpamati, kara social media le sinifergami meseji kamin yu, debistani recover gochuti, nidan deswechuda yosan dele titani, kana guyara kara kara dechuda kani sidif kaba de trufe, akan sinite tole abdinan kaba, like, share, subscribe gochu indagatina sinigecha, yero tanun devinengalagaruti, nagan aftra, senanjala da, senangkabaja. Bye-bye.